Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa qabdan daawwattoota kiyya qalbii gaarii keessan nagaa qabdan abdiin sirraa qaba. Har'a ganamaan oduu gammachiisaa takka dhageetiin Rabbiin dhugaa haa godhuuti. Achitti hin deemu jira inshaallah. Isinis maal jettanii ijoollee takkaan adda walee akkanatti ibsaa agarree kunoo fuunee bakka wannaa geessinee jirra dafee cinnu kottu naan jaan dubbiin tullaa hangam takka dhugaadha wanni jaamu takka ni jirti. Isinis gaa inshaallah anis deemeetumaan addaan baafadha. Kunoo akkuma isin jettan namni maraate gaara gala jettanii mire isaan illee naannoon isaan bootaan isaan naa hojjetan naannoo kana isin achi ganda gaaraa kana jala jechuudha. Saniifin daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii achi deemu jira inshaallah Rabbiin du'aa godhu. Maali jettan ani inshaallah yoo ibsaan mul'ate achi booda tawaan as deemtu jechuudha. San hundi waliin garra. Walaakin ammoo war nama hedduutu jira, nama hedduu kan maammee jechuudha, maammee wajjin gartee miti harka wal keessaa qaban asumattuu kan ibsaa si bachisi yaanii gartee mi dhibbaan dhibbatti murtee tana guutuu anarra murteessanii jiran. Ani murteen abbaan fedhan irratti haa murteessu, Rabbi yoo narra murteessuu baate ilma namarraan dalagu. Walaakin ammoo har'a alhamdulillaahi Rabbiin dhugaa haa godhu, takkitti tana dhugaa haa godhu, ni danda'a Rabbiin isinirraa haa mul'isu. Ijoolleenis gaa ani akkumaan isin hin jee suuraan isaa namaan ittiin kan inni hin qabu. Suuraa isaa bakkaan itti maxxansin hin qabu, suuraa isaa namaan ittiin kan inni hin qabu, guruppii irra gadi lakkisin hin qabu. Saniif gaa narraa barbaadaadhaa bakka agartanitti gartee mee lakkoofsa kiyya irra maxxansee bakka agartanii naa dawwalaa jeetiniin akkasitti har'a kun alhamdulillah Rabbiin kaaliqni gartee miti dhuguma haa godhu gaayititi saniifiin akkanatti jechuudha daawwattoota kiyya kee gizeedhaan fiigu jira jechuudha. Bakki jechuudha amma dura itti agaranis naannoo kana ture. Arkine bakki itti jaanis naannoo kana ture jechuudha. Moggaan jira irra. Moggaan jira asin jiru. Naannoo kanatti agarre jaani. Saniifin anis asuma gubbaa irra gartee mee asiin achi deemu jira jechuudha. Anis qalbii hiraatumaan yaadaan kara biraatillee jiraadhu. Asirraan achi deemeetumaan gartee bakka isaan naan jaan san achitti dhaqa jeetiin deemu jira isin gaa. Du'aa teessan na bira jiraadhaadha. An hanga du'aan teessan na bira jirtu daawwattoota kiyya yaadan qabu. Arra walaa jaartii ibsaati walaa maammeedha guyyaan deebisaa isaaniif akka ajaa'ibaatti deebisu yoomi gizeen ibsaa arke booda malee amma deebisaa deebisuu hin danda'u. Takka waan fedha yoo jaanillee nama fudhatu tokko ammaan. Waan fedha yoo jiru an nama fudhatu. Maaliif jennaan yeroodhaafi shirri bakka hin qabu yoomiyyuu taanaan. Shirri bakka na harkatu haqumaa irra caala waa hundaa'u abbaan fedhe gartee miti akka fedhe cubbuu sirraa kaa'uti. Wannin maammee kan hidhames achuma dhisee biraa deemeef maali? Maammee ani wanni naaf maammee irra wal geenyu dhimma dhuunfaa hin qabnu. Dhimma obboleessa kiyya ibsaatti wal geenye. Waan kanaa waliin nu fidee mire saniif jecha daawwattoota kiyya wanni irra wal geenyu takka illee hin jirtu abbaa nama kamiinuu taanaan ani takka dhimma kiyyaaf namaa wajji wal geenye beeku. Dhimma kiyyaan takka namaa wajji wal tuqeetis hin beeku, walitti illee bu'ee hin beeku. Maaliif namaa wajji waliin gahan? Alhamdulillah rabbil alamin. Ammallee Rabbiin naaf nama daanaa eegu. Maaliif hin danda'us hin dhaqqabu san yaa'ii. Miskiinni hangafi hin beekne namaa miti jaaniti. Saniif nuti miskiin hangafi beeku jechuu barbaade jedhan. Miskiinni hangafi beeku immoo gaa mataa qaqqabatee jiraata. Saniif akkasitti nuti jiraachuu jira qalbii takkaan birraa. Warroonni gartee maal jee nurra murteessus sun rakkoo mataa isaaniiti. Anarra eegaan kan namaan bee hin teenye kaleelli akkasumatti hin deemaa oole. Gadi hin teenye barbaade ibsaadha jechuudha. Rabbiin irraa mul'isuuf deemaa fakkaatti. Amma immoo gartee hanqina dhageenyaan hin gaa firraa kee qaceelee. Namni namarra baddaawwattoota keenya jechuudha. Hedduu takka hirriiba hin qabu ni yaaddawa. Saniifin akka malee anis yaadde. Isaa qalbiin fayyaa hin qabne. Du'ee moo jiraatee gartee namni waan hin beekneef jecha hedduu takka yaaddoo biraa keessaa anumaa mataa kiyyaa waan galchee jira. Har'a namni gartee miti narra dawwalee akkana ibsaa mul'atee, ibsaa agarree, akkanaa Shee Yuusuf bira geessinee jirra, mana Shee Yuusuf hin nukkootu naan jaan. Sani jechuudha, saniif hin deemu jiran. Manni isaanii xiqqishoo karaarraa ol fagoo waan ta'eef saniin anis hangaan gartee miti hangaan achi deemu takkatti isiniifiin viidiyoo tana waraabuu barbaade ragaadhaaf. Maaliif yoo gartee mul'achuu baates, yoo mul'ates, ani duraanuu barbaade ittiin jiraa gadi hin teenye. Yoon akka tasaa argees ani bakkaan barbaadu jiru numaa dhiyeenya kana magaalaa keessa osoo hin ta'in gaara gaara keessaa waraabu jira. Gaara gaara keessatti hin barbaadu jira. Gaara gaara keessa malee hin dhiise dhugaa dubbachuudhaaf, maaliif nama yaachiste hedduu. Amma waan tanaa ijoolluma sana waan amantii irraa dhabee osoo hin ta'in, walaakin ammoo Rabbiin kaaliqni dhugaan irraa haa godhu. Rabbiin gartee miti dukkana ifa jijjiiru ibsaan irraa mul'isee na agarsiisu. Isinillee daawwattoota kiyya du'aa naa godhaa. Ijoollee tanallee gartee miti afaan ijoollee kanaallee Rabbi dhugaa haa godhu. Hedduu takkaan bar amanumaa waan hin dhiise waan hundaa'u. Amanumaa waan takka hin dhiise, maaliif jennaan namni hundi eega badii tadachaas godhuuti tokkolleen ka deemee na hojii barbaadu hin jiru. Namni hundi baduma narra deebisa. Badii narra deebisu malee wanni biraa takka illee hin jirtu. Argitanii, kana wanni achise malee waan biraa takka illee hin qabu. Walaakin isin hundaafuu barnoota haa taatu. Isin tun darraa akiraati. Laal, takka nyaadhamuun dhiirummaadha jaan, lama nyaadhamuun harrummaadha jaanii, ta sadaffaa maraatuudha jaan. Ani bakka hedduutti hin cininamee jira isiin harkaa. Maaliif gaa? Kan sunuu barnoota naan ta'in, wannummaan barnoota naa ta'utu ni jirti jawaa yaaduulii. Saniif ta ibsaa tanarraa immoo barnoota fudhachuudhaan qabaan. Wallaahi wallaahi Rabbittiin isin kakadha. Rakkoo kamiyyuu taanaan kallattii kiyyaan rakkoo yoo mataa kiyyaaf na dhufte niin baadhaan, ta fedhe yoo taanaan dantaan qabu. Ammoo rakkoo namaa faadhaa jee bilaashitti lubbuu tiyyaanis hin taphadhu, lubbuu namaatiinis hin taphadhu, an ayyaa hin dhaqqabu waan ta'eef. Takka ta irraa dhumaati gaarra. Kanaa achi onnummaan hafe takka illee hin jirtu. Akkasi daawwattoota kee qaaliif gaarii, wanni hafe kanaa achi hin jirtu. Namni ta dabarate irraa waa barata. Isinillee waan kana gartee miti. Wanni kanaa isin mudattee jiraatte irraa barattan. Waa gartee barachuun gaariidha. Saniif anilleen tana sirriitti irraa barachuu qaba inshaallah. Akkanatti naftu ni jijjiiramtu waan ta'eef. Wanni hundinuu Rabbi yoo jijjiire inshaallah wanni jijjiiramne hin jirtu. Hundinuu ni dabarti. Ganameen ganameedha akka waan jira. Dhiifne egaa dalagaa teenyaas dalaguu dhiifne. Namni irra bade dalagaa qabaa mititi. Ta dalagaa teenyaa Rabbi irra dhiifne nuti. Rabbi irra dhiifne. Duraaniin magaalaa irraa fagaadhee bakka fagoo ture, asiin gabbu'e. Gamachi gaara kana gamu duubaa laala, asirraa achiin as ba'e. Duraaniin magaalaa irraa fagaadhee, daawwattoota kiyya, asiin as ba'e. Saniifin ganda ganamaan hin gandarraa fagaadhe gaa. Namni hedduun irra dawwalee, namni maraate hedduu magaalaa keessan fedhuutiti gaara faggalaa gaara keessa deemidhaa jennaan. Gaara keessaan deemee ilaalu jira. Gaarri asii gaa gurguddaa dheezaa baala. Lafaa waan koru jeetii yaadan gaara akkanaa kana. Saniif eegaan hangana dhageessanitti gabbu'eetti ilaalanis. Amma gara magaalaa gad deebi'utti hin jira. Akkasi daawwattoota kiyya qalbii gaarii inshaallah waan biraati miti isin du'aa teessan ammoo akka ajaa'ibaatti na cimsiti du'aan teessanii. Hamilee illee natti taate du'aan teessan. Du'aan teessan waa'ee duraa na baraaru jirti, balaa hamtuu hedduu narraa qabu jirti. Wallaahi wallaahi dhugaan isin hin jaa. Galata keessan gartee miti maal jee akkaan isin galatoonfadhu beeku. Jazaa keessan jannataan isin hin jaa hunda keessanuu. Jazaa keessan gartee rabbiin jannataan isiniif haa kennu. Wallaahi rabbi jannataan gartee miti. Isin haa qananiisuun jaawoo guutuu keessan wallaahi. Rabbiin gartee warra ta dalage nyaatu isin haa godhu. Warra gartee xiqqoo qaburraa faayidaa rabbi isin haa godhu wallaahi hedduu hedduu takka waan isin hin joon qabu jechootaatu natti qaata waa'ee keessanii gizeen dubbadhu. Umrii rabbi isin haa dheeru isaa boo wallaahi warra gartee firii waan dalagee harku rabbi isin haa godhu hunda keessanuu walumaanuu gartee miti. Rabbiin gartee xiqqoo qabnu keessa barakaa nu haa kaa'u, umrii teenyallee umrii barakaa qabdu rabbi nu haa godhu. Yoon du'aa'ima isinii godhe malee ani dhugaa waan inni isinii godhuutu hin jirre. Ifiifuu gartee mee tana keessaan jira namni tana keessa wanni waaja'u hin qabu. Akkanattiin kaftoo jira gaa raaree tana keessa. Raareen tana isin gartan tana. Wallaahi gaara kana guutuu kan inni hin barbaadin hin qabu jechuudha daawwattoota kiyya. Viidiyoollee maruu baadhu. Ammaan kun magaalaa gad deebi'u jira wallaahi. Viidiyoollee yoo maruu baadhe wallaahi wallaahi gaarreen kun tokko narraa namni naannoo silaa magaalaa kana guutuu tokko deemee barbaadee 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 nama himuus dhabee har'ammoo alhamdulillaahi rabbil aalamiin kunoo rabbiif galanni haa ga'u. Anaa ganamaan ba'ee jechuudha gaara kanaa fi naannoo kan hunda waliin gahee mulluqtee kanan irra dawwalanii akkana ibsaa agarree jirraa koottuu naan jaan mana Sheek Yuusufitti. Maaliif gaa anis yeroo hedduu namni akka naan jee nama biraa faanatti agarsiisaa ture. Sanii hedduu waan amanne amantii illee waa hedduu hin jenne garuu immoo rabbi dhugaa haa godhu jechaatu waan deemu jira. Rabbi dhugaa haa godhu jechaatu waan deemu jira daawwattoota keenya. Isinillee rabbummaan dhugaa haa godhu jaamii waan hundaafuu. Sanii inshaallah garteemi khayr inshaallah wanni takka illee nu tan jijjiiramne hin jirtu namni badees ni mul'ata. Kamaraata illee ni fayyaa. Ka dhukkubsite illee yoo duubaate ni fayyaa. Akkasitti rabbi nurraa mul'ise isaan hundaa'uu taanaan ibsaadhaas achi booda immoo waan kaanii gizee biraatti deemna jechuudha. Ta waan kaanii gizee biraatiif qophiidha. Dhimma maammee keessan jiru haanaa taa'u maammeen saniif inshaallah amma itti dhiyaadheetiin jira. Oliin seena waan ta'eef daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii naannoon isaan naa himanii naannooma kana irratti dawwaleetiin gaafadha ijoolleedha. Inshaallah naannoo isaan naa himan san geetiin jira. Saniifuu inshaallah ibsaa hoggaan harkanuu viidiyoo isin maxxanseetiin dhufaa rabbiin dhugaa godhu akkasitti walitti deebina torbaneetii nagaan naa turaan isin jedha daawwattoota kiyya hedduu tokkaan isin jaaladha.